Dhiifama inni dulloome miyuutiin ture. Akka jirtan naguma dhiifama. Akkuma yaadattan torban dabre kana haala Oromiyaa keessa irratti keessattuu uumamuu fi hojii yakkaa maafiyaan 120 jedhamu Oromiyaa keessatti mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti ijaarame. Yakkoota garaagaraa hojjechaa jiru irratti hordofaa turre. Dubbiin kun amma duras xiqqoo gurra keessaa qaqqabaachaa turre garuu sadarkaa kanatti kan gurmaa'ee fi sadarkaa kanatti hojii gara hammeenyaa uummata keenya irratti kan hojjetamu hin beekne turre. Akkuma viidiyoon amboo irratti namoota hoggaa hiraarsan dhufe sun hoggaa maxxansinu akkuma beektan reaakshiniin gama garaagaraatii dhufe dhimma kana gadi fageenyaan akka hordofnu godhe eeruun uummatarraa dhufe. Akkasumas dhaabbilee mootummaa keessaa eeruun dhufe wanni kun guddaa akka ta'ee fi jala buunee hordofuun barbaachisaa akka ta'e kan waan nutti agarsiiseef hordofaa turre. Har'a hojii waan hangammaa hordofaa turre keessaa waan hangammaa ilaalaa turre keessaa kutaa duraa irratti isiniif dhiyeessaa. Kutaa hangammaa waan agarra keessaa warra wanni walii dhiyeessinu bu'uureeffamni hundeeffamni jalqabbiin maafiyaa kanaa maalirraa ka'e seenaan isaa maal fakkaata ka jedhu. Lammaffaa caasaan maafiyaa kanaa maal fakkaata akkamitti diriira ka jedhu. Sadaffaa maafiyaan kun Oromiyaa keessatti bifa kamiin hojjetaa jira. Fankshiniin isaa modus operandiin isaa maal fakkaata ka jedhu irratti mari'annaa. Gara dhumaa irratti immoo hagammaa waan qoranne irra geenye xiqqoo xiqqoo isiniitu hina jechuudha. Kun kutaa jalqabaati. Kutaa lammataa torbanoota itti aanan keessa guyyoota itti aanan kana keessatti magaalota adda addaa keessatti dhaabbilee mootummaa garaagaraa keessatti yakkoota isaan hojjechaa turan, yakkoota isaan ajjeesaa turan, eenyu akka isaan ta'an qaamilee nageenyaa keessaa, qaama hoggansa siyaasaa keessaa, hawaasa diinagdee keessaa, hawaasa amantii keessaa. Wanti kun qaama hawaasa keenya keessa akka kaansariitti faca'ee waan jiruuf of eeggannoodhaan namoonni nageenya kana keessatti akka hin qabanne, namoonni nagaa ta'an akka kana keessatti akka hin qabamne, namoonni yakkamoo ta'an immoo akka hin baane of eeggannoodhaan deemna. Har'a diiteelii san keessan seenuu garuu seenaan ijaaramuu waan kanaa maal fakkaata? Caasaan isaa maal fakkaata? Hoggansi isaa olaanaan fi hamma gadii jiru haga tokko maal fakkaata kan jedhu irratti isiniif dhiyeessuuf hin deemaa jechuudha. Egaa maali maafiyaan hoggaa jenne hiikaa jecha maafiyaa jedhu haasawurraa eegallu. Maafiyaa hoggaa jennu maafiyaan garee caasaan gurmaa'e kan yakka hojjetu kun ammoo boortaa takkaa humnatti fayyadamuudhaan namoota doorsisuudhaan namoota ajjeesuudhaan takkaahu malaammaltummaa hojjechuudhaan bifa gurmaa'een it has to have an organizational capability, it has to have a threat and capacity to impose sanction on people jechuudha. Kanaaf a mafia is an organized group of criminals who operate together in a structured way to make money through illegal activities, often using intimidation, violence, and corruption. Maafiyaa hoggaa jennu maali? Adda maafiyaanii fi yakki namoonni lamaa sadii ofii godhanii fi kan maafiyaan godhu. Maafiyaan is one of the highest form of organized crime. One of the highest form of organized crime jechuudha. Kanaaf maafiyaa hoggaa jennu garee yakkamtoota kan caasaa fi hoggansaan diriirfamee gubbaa hamma gadiititti kan jaarmee qabu, kan humna qabu, humna saniin immoo namoota doorsisee, namoota adabee, namoota hidhee, namoota ajjeesee yookiin immoo malaammaltummaadhaan maallaqa guurratu jechuudha. Maafiyaa hoggaa jennu muuvii keessatti ilaaluu dandeessanii Itaaliyaa keessatti, Ameerikaa keessatti akkuma agartanitti maafiyaa jechuun bifa saniini. Jaarmeenni organized crime hundi maafiyaadha jechuu miti. Lakkaahu gareen gurmaa'ee yakka hojjetu hundi maafiyaadha jechuu miti. Jaarmaan tokko maafiyaa jedhamuudhaaf ulaagaalee guutuu qabu gurguddoo afurtu jira. Tokkoffaa caasaa hoggansaa gubbaa hamma gadiitti takka hierarchical leadership qabaachuu danda'uudha qaba. Lammaffaa iccitiidhaan kan hojjetu ta'uu danda'uudha qaba. Ifatti galmaa'ee seera eeggatee uummata dura kan hojjetu waan ta'eef iccitiidhaan kan hojjetu ta'uu danda'uudha qaba. Sadaffaa sochii seeraa ala irratti kan bobba'u sochii al seerummaa takka seeraa ala ta'e saamicha gochoota akka saamichaa, gochoota akka ajjeechaa, maallaqa dhoksaan daddabarsu, qabeenya uummataa fi mootummaa akkasumas kan dhuunfaa saamuudhaan gara mataa ofiititti naannessu. Maallaqni argatan sun immoo dantaa dhuunfaa miseensotaatiif kan oolu takka'u garee saniif kan oolu ta'uu. Afuraffaan
humna miidhaa ittiin geessisuu danda'u means of violence danda'uu qaba. Caasaaf hoggansa qabaachuu qaba. Hojii hojjetu citiidhaan hojjechuu danda'uu qaba. Sochii seeraa alaa irratti bobba'uu danda'uu qaba jechuudha maafiyaa hoggaa jennu. Akkasumas immoo sochii seeraa alaa san gaggeessuudhaaf kan isa dandeessu caasaa hoggansa humna danda'uu qabaachuu qaba jechuudha. Caasaa hoggansaa icciitiin hojjechuu, sochii seeraa alaa irratti hirmaachuu, humna miidhaa geessisuu danda'u qabaachuu danda'uu qaba jechuudha. Gareen kun seenaasaa irraa deebinu. Gareen kun maafiyaan kana jennee eega keenya booda gareen 220 kun maafiyaa moo miti ka jedhu dhumarratti deebina. Maafiyaan akka reefu jennetti hiikkan maafiyaa kan gurmaa'ee, kan caasaa qabu, kan humna qabu, kan cidhiidhaan hojjetu, kan mallaqa sassaabu. Erga jenne gareen 220 kun maafiyaa jedhamuu ni danda'amoo hin danda'amu ka jedhu irratti itti deemna jechuudha. Dura mee seenaasaa ilaallu. Seenaan kun seenaasaa kana beekummaa keessattuu qabsoo keenyan, qabsoo uummata Oromootiin, siyaasa Oromootiin waan wal qabatuuf seenaa maafiyaa kanaa hordofuun baay'ee barbaachisaadha. Eegalli waan kanaa duubatti deema. Amboof bakkoota adda addaatitti eegale. Maqaan isaa 220 ka jedhu kun eessaa dhufe ka jedhu irraa haa kaanu. Baroota 1990s, early 2000 keessa duriyyeeleen maqaa 220 gommistaa 550 60 jedhan Amboo keessa bakkoota adda addaatitti socho'uudhaan hojii saamichaa, hojii waltumuu guruuppiidhaan hojii akkanaa godhaa turan jechuudha. Dhawaatan waggaa qabsoon Oromoo finiinaa deemtu ni yaadattanii warri akka bubbule sochii bosona Baalee irratti waggaa bosonni Baalee gubate sochii godhame irratti sanboodaaf mormii Finfinnee fincila diddaa gabrummaa sochii qeerroo irratti sabboontonni naannoo Amboo socho'aa turan ijoollee kanatti fayyadamuu eegalan. Ijoollee uf gurmeessitee yakka adda addaa takkaa'uu waltumuu waan adda addaa irratti hirmaatu kana ijoollee kanatti fayyadamuu eegalan jechuudha. Ijoollee kanatti fayyadamanii qabsoodhaaf isaan oolchuu eegalan jechuudha. Kunis hiriira irratti illee haa taatu humnoota wayyaanee yeroo san turan irratti tarkaanfii tokko tokko fudhachuudhaaf itti fayyadamaa turanii jechuudha. Kuni humnoota yeroo san turan san gara qabsoo Oromootti gara sabboonummaa Oromootti harkisaa dhufe. Kun hedduu barbaachisaadha. Maaliif ijoolleen dhiyoo kan amma yakka keessatti hirmaatan kun hedduun isaanii warra yeroo san waan san keessa turan. Yeroo qabsoon qeerroo finiinaa deemaa jiru ijoolleen kun keessattuu humna ta'anii akka hojiirra oolaniif hojii baay'eetu naannoo Ambootitti qeerroo Ambootii fi qabsaa'ota Amboo yeroo san turaniin hojjetamaa ture jechuudha. Waggaa jijjiiramni dhufee gaahuu 2018 booda hoo maaltu ta'e? 2018 booda gareelee iyyaalaa qabsoo keessatti hirmaachaa dhufan kana daranuu itti fayyadamuu inumaahu maqaaleen 220 maal jedhaman kun maqaa qaanii osoo hin ta'in maqaa qabsoo keessatti hirmaatan ta'anii as ba'uu eegalan. Akkuma beektan waggaa jijjiiramni sun dhufu sochiilee adda addaa ture. Dura deebitanii ilaaltan sochii qeerroo haaromsaa, qeerroo foollee waan adda addaa jedhamu kanaan naannoo sanitti gurmeessuu irratti fuulleffatame. Keessattuu yeroo sanitti mootummaa jijjiiramaa kan jennu sun warra achi keessa turan hojii lafa jalaanis ifaanis qeerroo Amboo qofa osoo hin ta'in Oromiyaa guutuutti warra qeerroo jiru kana gurmeessuu itti dhiyaachuu ofitti hawwachuu qeerroo haaromsaa jechuudhaan foollee jechuudhaan ofitti qabachuu eegalanii. Yaanni qeerrolee kana gurmeessuu leenjii kennuu fi keessattuu 2018 irraa kaasee hanga jalqaba 2019tti yaanni ittiin dhiyaataa ture. Jijjiiramni kun tumsamuu qaba. Injifannoon Oromoon fide kun duuba deebi'uu hin qabu. Kanaafuu qeerroon kun gurmaa'uu qaba. Qeerroon kun mootummaadhaan wal gargaaruu qaba. Kaja'u ittiin deemu jira. Garuu shirri yeroo san irraa eegalee jechuudha. Shirri yeroo san irraa eegalee sochiin qeerroo kun jijjiirama san tumsuu qofa osoo hin ta'in jijjiiramni suni karaarraa kan deemu taate mootummaa sanii walitti bu'uu waan danda'uuf humna qeerroo kana laaffisuu kan jedhu akka akeekatti fudhatamee itti deemamuu eegalee. Kanaaf ilaalcha gandummaatiin jaaru qeerroo qoqqoodu dhaabbilee mormitoota laaffisuudhaaf kan jedhuun gareen 220 kun gara mootummaatti akka harkifamu hojiin bal'aan irratti hojjetamaa deemamee jechuudha. Kana keessatti garee lamatu shoora guddaa taphate. Garee sadi jechuu dandeenya. Gareen tokko warruma OPDO duraanii ka aangoo yeroo jijjiiramaa qabate. Lammaffaa namoonni fi murnoonni adda bilisummaa Oromoo keessatti qabsoo qeerroo keessattis hirmaachaa turan kan muftoo qaban
haaloo hin beeytanii Eertiraattis bakka adda addaattis ta'e san bahuudhaaf waan kana iccitiidhaanis jaaruu eegalanii jechuudha. Keessattuu ilaalchi gandummaa qabsoo keenya keessa ture bal'inaan garanatti akka dhufu irratti hojjetamaa ture. Kan biraa dhaabbilee mormitoota dadhabsiisuu irratti. Yeroo ani galus yeroo abaawoon galus yeroo sochii warri kaafaa wayii dhaabamus nuti nu banne malee jarri security mootummaa carefully planti godhaa turan ijoollee kana keessa ijoollee akkamii galchuu eegalan ijoollee durumatti ka turte ijoollee iyyaalota kana wajjin fiduudhaan gara wanni godhaa deemanii jechuudha. Bakka hedduutti yoo ilaaltan warri yeroo san simannaa godhu hedduun isaanii warra tisha keessa ture jechuudha. Bifa kanaan deemaa dhufan jechuudha. Bifa kanaan deemaa dhufanii bara 2019 booda haalli isaan ittiin deemaa jiran kun jabaataa gara mootummaatti seeraa deemanii jechuudha. Amma of duubannaa deebi'e. Bara 2019 booda rakkooleen adda addaa dhalachuu eegalanii gurmuun kun bifa adda addaatitti dhalachuu dhodhoo'uu eegale. Shirri kun hubatamuu eegale jechuudha. Keessattuu qabsaa'ota haqa uummataatiif dhugaa uummataatiif qabsaa'aniin wantoonni tokko hubatamuu eegalan. Tokko shirri gandummaan deemamu kun balaa akka qabu irratti waan hubatameef dura dhaabbatamuu eegale. Lammaffaa naannoo 2019 gara dhumaa irratti garee 120 jedhamu kana keessa gareen bakakkaa jedhamu ijaaramee namoota dha'uu hojii adda addaa tarkaanfii adda addaa fudhachuu irratti kan fuulleffate mul'ataa dhufe kana dura dhaabachuudhaaf sochiin adda addaa eegale kun rakkoo uumame jechuudha. Rakkoon uumame kun balaalee boodarra dhalatan hammeesse keessattuu 2020 booda erga obboleessi keenya Haacaaluun ajjeefamee erga nuti hidhamne booda qoqqoodamni sun bal'inaan dhufee namoonni achi keessa hirmaatan tokko shira san waan hubataniif gariin gara bosonaatti galuudhaan waraana bilisummaa Oromootitti makamanii gariin cichanii gara mootummaatitti kan gorantu jira. Gariin ammoo kan adabatanii mana ofiitti galantu jira. Kun immoo ni wareegame kun ni hidhame jechuudha. So 2018 dura waan ture jira 2018 booda kan namni hedduun beekuu baates keessatti itti hirmaatamaa garuu shirri guddaan keessatti itti hojjetamaa ture jira. 2020 booda immoo haalli amma reefu jenne saniin babbaqanuunii fi wantoonni adda addaa dhufaa deeman jechuudha. Kanaaf kan erga jenne gareen tokko garee maafiyaa jedhamuudhaaf gareen amma maafiyaa jennu kun erga bahe 2019 booda 2020 booda ka bahe kun maal fakkaata jedhu keerfulii ilaaluu danda'uu qabna. Duubattiin deebi'ee slaayidiin jala makame gareen maafiyaa biyya keenya maal fakkaata? Maafiyaan jechuun state capturein bifa sadiin gaggeeffamuu danda'a. Tokko gareen maafiyaa dhiibbaa akkamitti dantaa isaa mootummaa keessan gaggeessa. Laalleerra humni kun if jaaree 120 jechuudhaan bahee mootummatti maxxane 2020 booda irra jireessan gara mootummaa dhuunfachuu mootummaa wajjin mootummatti goruu irratti fuulleffatee waan deemeef garamitti ilaalaa kan jedhu keerfulii ilaaluun barbaachisaadha. Maafiyaan mootummaa wajjin bifa kamiin deema? Normally maafiyaan diina mootummaati. Garuu gaafa mootummaa qabatu sadarkaa afuritti qabachuu danda'uu qaba. Tokko state capture kan jennuun gareen maafiyaa murtii fi hojii mootummaa irratti dhiibbaa guddaa qabaachaa yoo deeme. Lammaffaa criminal state kan jennuun caasaan bulchiinsa mootummaa gamni tokko maafiyaa wajjin hirmaachaa yoo kan deemu taate. Kan sadaffaa kiliiptookiraasii kan jennuun jira. Kun immoo qaamni mootummaatu hangi tokko amala maafiyaa yoo qabaate sadaffaan maafiyaan guutuutti mootummaa yoo kan dhuunfatu taate jechuudha. So waliigalatti sochiin yeroo san uumamaa ture akkuma reefu jennetti maddi galiilee maal ture waan kana uumuudhaaf maddi galiilee deemamaa ture maal ture kan jedhu maddi galii waan kana ittiin ijaaruudhaaf yeroo san itti fayyadaman tokko maallaqa buqqaatota irraa argamaa ture lama baay'ata mootummaa
godhaa ture. Sadaffaa abbootii qabeenyaatirra. Yoo yaadattan maallaqni buqqaatota naannoo Somaalee qubachiisuudhaaf walitti qabame irra jireessi waan kana ijaaruudhaaf hojiirra oole. Sadaffaan immoo baajata mootummaa guddaatu waan kanaaf oole. Sadaffaan abbootii qabeenyaa keessattuu amboo niiwork goona jedhanii abbootii qabeenyaa irraa maallaqni walitti guurame garee kana ittiin ijaaruudhaaf hojiirra oole jechuudha. Erga ijaarame booda gareen kun hojiilee akkamii hojjetaa ture? Maal hojjetaa ture? 2020 booda keessattuu erga gara mootummaa siqaa deemanii hojii lammaa moggeessuu fi aangoo irraa buusuu irratti gareen kun shoora guddaadha taphate. Duula maqaa balleessuu, tarkaanfilee kophaatti isa baasuu irratti hojii guddaadha fudhatan. Akkasumas immoo uummanni burjaajii keessa akka seenu hojii gurguddaa hojjetaa turan jechuudha. Kuma lamaaf 20 booda erga keessattuu nuti hidhamne booda hidhaaf ajjechaa irratti bal'inaan caasaa lama jechuudha. Caasaan tikaa mootummaa, caasaan waraana mootummaa jira. Gareen kun immoo paaralaalii of ijaaruudhaan hojii hidhaa fi ajjechaa, reebichaa, tarkaanfii keessattuu ifatti gandoota muraasa irratti hawaasa keenya naannoo muraasa irratti hundaa'e irratti fuulleffate hojii rukutuu fi miidhaa geessisuu irratti fuulleffataa deeme. Kun bal'inaan hojjetamaa deemee 2000 fi hanga 1000 yeroo tokko dhiifamnaa godhaati. Slaayidii isin agarsiisuu barbaadu jira. I think slaidii moofaa fayyadamuu wayya. Anyway, slaidii haaraa teekinooloojiidhaan fooyyessa ijoolleen na hojjettee suni kan dura hojjedheen wal keessa dhahamee. Anyway, bara 2019 booddee bara 2020 booddee qoqqoodamuun ni dhufe hojiin adda addaa kan beeytanii. Yakkoota
gareen kun hojjetan sadarkaa sadiitti baafnee ilaaluu danda'uu qabna. Tokko eekkoota gareen kun 2020 dura hojjetaa turan. Tokko ilaalchi gandummaa akka babal'atuuf maqaan kaafa'u maqaan qeerroo akka xuraa'uuf fakkeenyaaf yoo yaadattan seera dhablummaan hojiin akkan hojjetamne dhorgu haga mana murtii warra mana murtii dhaqanii ari'uu nyaata nyaatanii kafaluu diduu sochiin kun sochii maqaa qeerroo uummata keessatti jibbisiisuudhaaf qeerroo maqaa fi kireedibilitii guddaa qabaachaa ture san akka maqaan sun xuraa'uuf hojjechuu irratti hojii guddaadha kan hojjetanii. Kabiraa qaamni nageenyaatii fi mormitoonni akka wal jibban yoo yaadatan yeroo qeerroo san keessattuu poolisiin Oromiyaa qabsoo keessatti shoora guddaa taphataa ture dargaggoota wajjin uummata wajjin wal ta'ee humna nageenyaatii fi uummanni humna nageenyaatii fi mormitoonni akka adda fagaataniif hojii guddaa hojjetame. Yoo yaadattan fakkeenya boombii waajjira poolisii Burraayyuu irratti darbatame bakkoota adda addaatitti qaamni nageenyaa akka rukutamu gochuun qaamni nageenyaatii fi uummanni akka wal dura dhaabbatu hojii guddaatu hojjetame jechuudha. Kabiraa warra fakkeenyaa fi false flag operation kan jennuun yoo yaadattan gaafa adda bilisummaa Oromoo dhufe wanti Burraayyuutti godhame wanti bakka adda addaatti godhame gaafa Aggaamminaa irratti godhame magaalota adda addaatti wanni godhame kuni qabsoon Oromoo jaarmiyaaleen Oromoo hoggansi Oromoo Abiyyiin mormu murna saniin mormu akka jibbamuuf akka shakkamuuf sabaa sablamoota biratti illee akka jibbamuuf hojii hojjetamaa ture jechuudha. Akkasumas immoo mootummaa keessa murnuma jijjiiramaa jedhamu keessa tiim lammaa jedhamu san keessa immoo namoonni shira kana irraa shakkiif gaafii qaban akka rukutaman irratti hojjetame. Akka rukutaman irratti hojjetame kunis blackmail gochuudhaan waan adda addaatiin doorsisuun sodaachisuun akka bayan ajjeesuudhaan tarkaanfii irratti fudhachuudhaan deemsifamee jechuudha. Lammaa hin haramee komishinara Dachaasaa Bitiimaa warri adda addaa kun isaan qofaa miti hedduudha. Komishinara Iyyaasuu warra keessattuu poolisii Oromiyaa keessaa warra jajjaboo raayyaa ittisa biyyaa keessaas warra jajjaboo quuqama uummataa qaban jedhaman gareen kun yookiin maqaa balleesse yookiin irratti of ijaaree mootummaa keessatti hojii jalaa laamsheesse kan hammaate ni ajjeesee jechuudha. Kun waanuma seenaa kaleessaa waan ta'eef ni yaadattan. Maafia kana bara 2020 booda egaa adda baba'iinsi uumamee deeme ifatti gareen kun caasaa mataa ofii diriirfatee qaama foormalii jiru kan mootummaa naannoo Oromiyaatii fi kan mootummaa federaalaa wajjin wal keessa seenuudhaan wal cinaadhaan paaralaalii deemaa turanii jechuudha. Hidhaa ajjeechaaf reebicha maqaa shanee itti maxxansuudhaan kan godhame fakkeenyaaf torban darbe kana kan inni isinitti hime akkaataa obboleessa Yaayyaa Bashiiritti ajjeesan amma Yaayyaa Bashiir obboleessa Yaayyaa Bashiir kan ajjeese foormalii poolisii Oromiyaatii miti foormalii makalaakaa Itoophiyaati miti inteleejensii Itoophiyaati illee miti. Garee kanatu wal gahee mari'atee Yaayyaa Bashiir akkamitti callisiifne jedhee beekamtii chain of command qaama nageenya Oromiyaatii fi qaama nageenya federaalaatiin alatti socho'uudhaan ajjeechaa akkasii fudhataa ture jechuudha. Oromoo addaan fageessuu fi tokkummaa isaa addaan fageessuudhaaf duula ololaa qofa osoo hin ta'in tarkaanfii gara jabinaa Burraayyuutti ilmaan Oromoo lixa Oromiyaa irraa dhufan irratti ajjeesuuf qofa osoo hin ta'in akkaataa isaan Oromummaa irraa addaan fagaatan irratti keessattuu hawaasa keenya Shawaaf Wallagga jedhan akka silaa isaaniitti akka lammata walitti hin fayyinetti irratti hojjetaa turan. Maqaa olaantummaa seeraa kabachiisuu jedhuun daldaltootaa fi qonnaan bultoota saamuu maallaqa isaanii irraa fudhatu qabeenya isaanii irraa fudhatu yookiin ajjeesanii yookiin doorsisanii irraa fudhatu irraa saamuu irratti bal'inaan deeman jechuudha. 2020 irraa kaasee haga 2022tti yeroo lolli kaabaa turetti yeroo nuti hidhaa turetti yeroo Oromiyaan shororkaa hamaa keessa turte sanitti murni kun caasaa mootummaatiin wal cinatti hojii guddaa hojjetaa ture jechuudha. Hojii nama ajjeesuu, hojii maallaqa sassaabuutti deemee jechuudha. 2020 booda, 2022 booda, 2023 booda murni kun irra jireessaan hojii mootummaa tumsuu osoo hin taane hojii
private enterprise ta'a deeme hojii dantaa miseensota garee kanaa eeguu irratti takkaahu aangoo irratti wal tiisuu aangoo irratti wal baasu lammaffaa humna diinagdeetiin of cimsuu yaada jedhuun hojii bal'inaan lafa saamu maqaa waldaaleetiin maqaa miidhamtootaatiin hojii bal'inaan lafa saamu irratti fuulleffate daldaltoota muraasa qabachuudhaan hojii import export irratti bal'inaan hirmaachuudha eegale akkasumas hojii namoota ukkaamsanii maallaqa saamuu namoota ajjeesanii maallaqa isaanii makiinaa isaanii mana isaanii fudhachuu bal'inaan deeme jechuudha. Qayyabadhaa 2020 irraa hanga 22-23tti mootummatti maxxanee hojii ajjeechaa fi saamiinsa muraasa kan hojjetaa ture. 2023 booda bal'inaan hojii private enterprise namoota kana duroomsuu irratti fuulleffate. Kanaaf immoo ragaa akka ta'u namoota torban kana keessa dhiyeessaa ture keessa ijoolleen amma 2023-2022 foollee jedhamtee isaa wajjin deemaa turte kanuma aballiin jiraachaa turte 2023 booda all of a sudden miliyeenara ta'anii jechuudha. Miliyeenara ta'anii akka malee duroomanii konkolaataa gurguddaa qabachuu eegalanii mana gurguddaa qabachuu eegalanii ni duroomanii importer exporter ta'anii guddatan. Kun kasi garsiisu 2022 keessatti lolli Tigraay dhaabbatee booda fuulleffannaan isaanii guddaa saamicha irratti diinagdeedhaan uf cimsuu irratti diinagdeedhaan garee kana diinagdeedhaan cimsuu irratti fuulleffachuudhaan hojii saamichaa bal'aa irratti fuulleffatan 2023 as. Yoo laaltan kun immoo balaa inni fide keessaa tokko ijoolleen kun ijoolleedhaa dargaggeeyyiidhaa. All of a sudden mallayni guddaan harka isaanii seenee malla guddaa qaban kanaan konkolaataa haaraa bitatanii daandii Finfinnee dhiphisuudhaan wanti taranyaa baalagizee jedhu kun bal'inaan Oromootti maxxanaa akka dhufu godhan jechuudha. Caasaan maafiyaa kanaa maal fakkaata? Hanga ammatti ilaallee irra maafiyaan kun eessatti dhalatee, eessatti guddatee, eessatti dhufe kan jedhu ilaallee jirra. Caasaan hoggansa maafiyaa kanaa maal fakkaata kan jedhu immoo haa laallu. Maafiyaan kun caasaan isaa damee sadi qaba. Sadarkaa sadiitti kan gurmaa'ee jiru. Damee siyaasaa, damee opereeshinii akkasumas damee loojistikii. Damee siyaasaa warra gaaddisa mootummaa jala taa'ee hojii loobii administreetiif cover kan hojjetan. Kana jechuun qondaalota mootummaati yookiin immoo mootummaatti maxxananii jiranii uwwisa kennaniif hojiin hannaa hojiin dhuunfaa, hojiin garee, hojiin mootummaan ta'in maafiyaan kun hojjetu mootummaan tarkaanfii akka irratti hin fudhanne harka irra qabanii jechuudha. Hojiin isaanii fudhatama akka argatu chaappaa mootummaa, tika mootummaa, tumsa mootummaa kennanii fi ijji mootummaa akka hin agarre godhu. Yoo jarri kun yakka hojjetu fakkeenyaaf waan isaan godhan keessaa dameen kun godhu keessaa yoo jarri kun yakka kan hojjetu taate adabbiin guddaan akka isaan irra hin geenye. Qophiilee mootummaa gurguddaa keessatti liitimeet fakkaatanii bakka bu'oota uummataa fakkaatanii akka dhiyaatan kaleessa isin agarsiisan jira. Fakkeenyaaf naashinaal daayaloog marii biyyoolessaa irratti ijoolleen maafiyaa kana keessa jirtu bal'inaan hirmaatan. Irreecha irratti qophiilee adda addaa irratti waa'ee aadaa Oromoo uffatanii suufa uffatanii bareedanii Oromoo bakka bu'u. Halkan garuu hojii nama saamuu, hojii nama tumuu, hojii nama ajjeesuu hojjetu. Wanni kun akka itti mul'anne liitimasii isaanii kennuudhaafi. Dameen siyaasaa maal hojjeta? Liitimasii uwwisa isaaniif kenna jechuudha. Dameen lammataa damee opereeshinii kan jennuuni kun hojii ajjeechaa, hojii ukkaamsuu, hojii doorsisuu. This is the enforcement mechanism. Enforcement mechanism kan ittiin hojjetan jechuudha. Dameen sadaffaa loojistikii takkaahu kan murnoota lama of keessaa qaba hojiin loojistikii gareen loojistikii kuni. Damee dallaalaa fi damee daldalaa jennee warra dallaalaa fi dallaalotaa fi daldaltoota of keessaa qaba loojistikiin kun. Warri loojistikiin kun maal godhu? Warra hojii saamicha lafaa haala mijeessu, warra hoggaa namoota ukkaamaman eenyu akka ukkaamamuu qabu, baankii keessaa meeqa qaba, meeqa akka gaafatamuu qabu kan godhu, sanboota maallaqa san baankiidhaan fuudhee kan karaa dabarsu warra kan hojjetu akkasumas import exportii warra hojjetu. Warri kun warra dallaalotaa fi daldaltoota of keessaa qabanii jechuudha. Akkasumas loojistikii kana keessa bakka jarri kun itti dhokatan, bakka jarri kun itti wal gahan, maallaqa biyya keessaa biyya alaa daddabarsu, dokumantiilee feek ta'an
Fakkeenyaaf mana nama tokko yoo ajjeesan nama Shaashamanneetti kan inni isin dhiyeesse namni tokko ajjeesuudhaan yookiin dirqisiisuudhaan wakiilannaa sobaa fudhachuu abbummaa dabarsuu kan hojjetan jechuudha gareen kun. So waa sadii qaba. Damee siyaasaa kan uwwisa siyaasaa uwwisa mootummaa irraa kennu hojii loobii isaaniif hojjetu. Opereeshinii ka hojii tarkaanfiidha. Hojii tarkaanfii ajjeechaa ukkaamsuu doorsisuu horatu. Loojistikii ka hojii dallaalummaa fi daldalummaa garee kanaaf hojjetee madda galii garee kanaa kan ta'e jechuudha loojistikiin. Slaayidii agarsiisuu dandeessaa gurbaan teeknikaa keenya. Siyaasa irratti hanga ammatti warra geenye hojii siyaasaa waan kana hojjechuu irratti Jeneraal Haayiluu Goonfaa ittiin gorsaa pireezidentiiti. Isatti aansee Awwaluu Abdii jira itti aanaa pireezidentiiti. Innis hojii siyaasaa garee kanaa kan hojjetudha. Araarsaa itti gaafatamaa biiroo nageenyaa Oromiyaa. Warri kun warra uwwisa siyaasaa garee kanaaf kennu jechuudha. Warra uwwisa siyaasaa garee kanaaf kennu. Haga ammatti kan irra geenye konkuluusiivii miti. Haga ammatti irra geenye keessattuu federaalantu inni Oromiyaa qofa irra jirra jechuudha. Opereeshiniin warra hojjetu sadarkaa sadiitti jiru warra ajajaa sadarkaa olii irra jiru warra bobbaa fi warra tarkaanfii fudhatu. Warri ajajaa warra gubbaadhaa waliigala akka Oromiyaatti waan kana hoogganudha. Isaan Koloneel Abbabaa Garasuu, Geetuu Dandeessaa fi Haayiluu Dalasaa jedhamu. Bobbaarra warri jiru komishinar haga ammatti kan irra geenye bobbaa kan hojjetan keessattuu sochii naannoo Finfinnee irratti godhamu irratti kan hojjetaa jiran komishinar Zalaalam nama jedhamuu fi komishinar Tarreessaa kan jedhaman poolisii Oromiyaa keessa warra jiru. Isaan ajaja gubbaadhaa Abbabaa Garasuu, Geetuu Dandeessaa fi Haayiluu Dalasaa irraa fudhatan gara gadiitti buusu irratti hojii waraana namaa ajaju haa taatu, poolisii ajaju haa taatu, warra tikaa ajaju haa taatu, hojii nama ajjeesu, hojii nama saamuu irratti ajaja kan dabarsu jara lamaan kana. Tarkaanfii kan fudhatu namoota hedduudha kan tarkaanfii fudhatu sadarkaa magaalaatti faca'anii. Warra hangammaa sa'aatillee keessa warri akka Baayisaa Qalbeessaa kan Burraayyuutti namoota ajjeesuudhaan hagammatti nama 57 ol kan ajjeesuunsaa mirkanaa'e. Kan namoota ajjeesu, kan namoota ukkaamsu Baayisaa Qalbeessaa of jalatti iskwaadii mataa isaa qaba. These are squad leaders warri amma haasawnu kuni. Baayisaa Qalbeessaan jira. Eebbisaa Galaayee jira. Innis tikarra hojjetaa. Bara wayyaan irraa kaasee kan nama ajjeesu kan keessattuu wanni adda isa godhu nama ajjeesee reeffa konkolaataatti baadhatee nama deemu nama he's an assassin of this group. Warri akka isaa baay'eedha. Warri akka Baayisaa, warri akka Eebbisaa baay'ee jira jechuudha. Gara gadiitti immoo hoggaa buune warra akka kaasee Qananiisaa agarra. Magaalota irra jiran these are gangsters, urban based gangsters, hojii nama doorsisuu, hojii nama tumuu, hojii nama ajjeesuu warra hojjetanii. Shaashamannee wargaadhaan warra akka Boojullaa agarra. Adaamaa fi magaalota biraa kan jiran dhawaataan itti isinii dhufna jechuudha. Dallaalaaf daldalaan qaama sadaffaati. Kunis qaama loojistikii kan jennu sani. Dallaalaaf daldalaa warra saamicha lafaa, kaffaltii ukkaamsuu, warra waan adda addaa hojjetu kana. Isaan keessa akkuma kaleessa agarre warra akka Kaasahuun, gurbaa Kaasahuun jedhan, gurbaa Urgeessaa jedhan, warra waggoota muraasa kana keessatti hedduu durooman, maallaqa guddaa argatan, hedduu jabaatanii ol bahan. Jarri kun hojiin isaanii maali? Shira qopheessuu, lafti bakka kam jirti? Abbaan lafa sanii maali eenyu kan jedhu deeman bifa lamaan godhan. Tokko namni tokko lafa yoo qabaate qonnaan bulaa haa ta'u daldalaa yoo lafa qabaate waan san qoratanii takkaa dirqiisanii takkaa sosobanii abbummaa lafa sanii irraa fudhatu. Lafti kun bakka kana jirti fudhachuu qabna jedhanitti warra takka damee siyaasaatti takka damee opereeshiniitti deemuun warri damee opereeshinii enforcementii kennaaf jechuudha. Baay'ee qe'ee boonatii mataa isaa qaba guruppiin kun. Yeroo tokko tokko poolisii Oromiyaatti fayyadama namoota keessaan qabanii yeroo tokko tokko makalaakaa keessaa nama qabanii kan ofii immoo boonetii diimaa mataa isaanii qaban Ripablikaan Gaardii kan jedhamu warruma irra caalatti warra dura makalaakaa keessa ture humna addaa Oromiyaa keessa ture kan jara kanaan gurmaa'ee hojii nama ukkaamsu, hojii nama sodaachisu, hojii nama doorsisuutu jira. Warri keessattuu bifa lafa gurmooftanii sobamtanii saamamtan akkuma yaadattan yeroo walgahii isin yaaman mara V88 fi meeqaan dhufu boodigaardii gurguddaa wajjin dhufu jarri kun warra enforcementii isaanii dhufe jechuudha. Caasaan sadeen kuni kan siyaasaatii fi kan opereeshinii fi kan dallaalaa gubbaa gadii qofaa miti wal birallee dabree yeroo waliin hojjetu agarta. Fakkeenyaaf Komishinar Zalaalam namni jedhamu caasaa Hacaaluu Gammachuu fa'aa bira dabruudhaan Ambootti
kaasaayee qananiisaa fa'aa wajjin haala itti hojjetu agarta tirees hoggaa gootu jechuudha. Kanaaf akka caasaa mootummatti ajaja gubbaa kan dhufu osoo hin ta'in ajajni kun wal bira kan daddabru raafdii keenya kan ittiin deemaa jirru jechuudha. Qabxiin biraa wanni kun akkamitti hojjeta? Akkuma reefu hin jedhe hojiin kun keessattuu hojiin saamichaa adda durummaan dallaalarraa eegala. Hojiin dallaalota waan laafaan seenaa. Hojiin dallaalota taargeetii adda baasu jechuudha. Nama ukkaanfamuu qabu. Nama baankii tokkoffaa eenyutu baankii keessaa maallaqa wayyaa qaba. Eenyutu meeshaa alaa galchaa jira. Eenyutu lafa guddaa dhaalmayaan argataa jira. Eenyutu lafa guddaa liiziidhaan fudhatee hagammaa hin misoomsini. Lafti guddoon lafatti hafte ka nama irratti gurmeessanii maqaa isaanii fudhachuu danda'an kami ka jedhu qorannoo guddaa godhan jechuudha. Jarri kun warra baankii wajjin hojjeta. Warra teelee wajjin hojjeta. Telefoon interception bilbila intercept gochuu irratti hedduu hojjetanii. Kanaaf hojii marrajaa guddaadha hojjetan jechuudha. Hojii marrajaa guddaa erga hojjetan booda taargeetii adda baasu. Nama qajeelaa jedhamu tokko taargeetii yoo godhuu hin barbaadan taate waa'ee isaa san qoratanii garee tarkaanfii ka jennuun takkaahu warra opereeshiniitti dabarsu. Warri opereeshinii iskwaadiitti ajaja. Iskwaadiin sun nama san hordofee yoo ukkaanfamuu qabaate hin ukkaamsa. Yoo sodaachifamuu qabaate hin sodaachisa. Gaafsan akkaawuntiin baankiitti kennama. Akkaawuntii baankii sanitti maallaqa hin galchaa. Maallaqa akkaawuntii baankii tokkoffaa baankii san kan qopheessu. Maallaqa baankii sanitti galisan fuudhee immoo warra hirmaate warra maafiyaa kana keessa jiruuf kan raabsu warra dallaalota kanaa jechuudha. Ijoolleen amma ijoollee isiniif fakkaattu kun hojiin isaanii qulfidha jechuudha. Caasaa maafiyaa kana jidduu warri jiru warra dallaalota kanaa jechuudha. Hojii isaan hojjetan irratti hirmaatan keessaa 2020 kaasee hanga 2023tti hojiin guddaan isaan hojjetan maallaqa argachuudhaaf hojiin guddaan isaan hojjetan namoota maqaa shaneetiin ukkaamsanii tumanii caccabsanii maallaqa fuudhuu ture. Irra jireessatti hojiin isaan hojjetaa turan maddi galii isaanii Oromoota maqaa shaneetiin yeroo immoo lolli Tigraay ture san namoota Tigraay hedduu ukkaamsuudhaan doorsisuudhaan maallaqa guddaa yeroo san horatan jechuudha. Maqaa dha'uun hin barbaachisu kubbaaniyyaa gurguddaa namoota doorsisanii mallatteessanii irraa fudhatan jechuudha. Baay'ee Tigiroota dabruu dura Oromiyaa fi Oromoo irratti piraaktisii godhan. 2020 durarraa kaasee maqaa shanee jedhuun namoota ija wayyaa qaban hedduu isaanii sodaachisanii Wallaggattiin saamuu hoggaanni Wallaggaa dhiyeessee dhufe Finfinneetti irraa fudhatu jechuudha. Harargeetti rakkisu hoggaanni dhiyeessee Adaamaa dhufe asittis irraa fudhatu. 2020 irraa kaasee irra jireessatti Oromiyaa irratti hojii nama ukkaamsuun maallaqa fudhatuuti fayyadamaa turanii. Yeroo lolli Tigraay dhufu lootarii ba'eef. Yeroo sanitti qabeenya Tigrootaa bifuma duula ta'uun baankii ofitti gargalfachuu, lafa isaanii fudhachuu, odoo lafa baankitti osoo hin deebiin lafa isaanii fudhachuu hojii bal'aa akkanaati kan hojjetaa turan jechuudha. 2023 as hojii ukkaamsuu caalaa hojii sosobuu maattaalal namoota hedduu gurmeessuudhaan lafa isinii kennisiifne jechuudhaan qondaalonni kun akkuma isin jedhe jara kana wajjin wal dhiyoodha walitti mul'atu namoonni yoo ilaalan ministeera wajjin jiru maali wajjin jiru namoota gurmeessuun bakka tokkotti nama 5,000 bakka tokkotti nama 3,000 bakka tokkotti nama 200 gurmeessuudhaan lafa isinii kennisiifna takkaahuu konkolaataa isinii finna takkaahuu aksiyoona baay'ee lafa qofan eegale malee aksiyoonaa hedduu jira. Yoo yaadattan aksiyoona maqaa jedhuun waa hedduu dalagamaa ture. Konkolaataa biyya alaatii gatii rakasaatiin isinii finna jechuudha. Makalaakaa irraa kontiraata fudhannee impoortii goonaa, sibiila impoortii goonaa, sukkara impoortii goonaa jechuudhaan namoota gurmeessanii maallaqa irraa fudhataa turan jechuudha. Hoggaa namoonni sun waan waadaa galameef lafa haa ta'u, makiina haa ta'u, aksiyoona haa ta'u, gaafa dhabanii gaafii kaasan keessattuu warra adda dureedhaan yuuniyoonota kana kooperaatiivii kana hoogganan hoggaa isaan gaafii keessa kaasan yookiin ajjeefamuu yookiin tumamu jechuudha. Har'a guyyaa waan baay'ee gaddisiisaa tokko maxxanseen ture. Ijaarsa hoolotaa tokko natti fakkaata kan waan xaaree qofa osoo hin ta'in akka liqeeffatu godhanii
gaafa hoonga'u waan liqaa dhabu kafalu dhabnaan of ajjeesee jechuu jaarsu. Bifa kanaan hojiin bal'aan yeroo ammaa irratti hirmaachaa jiran hojii saamicha lafaa, hojii maqaa aksiyoonii socho'u, hojii import export irratti gabii wajjin hojii hojjetu, minister of finance wajjin hojjetu itti geenya achiin geenye garuu itti deemaa jirra jechuudha. Bifa kanaan ittiin deeman. Kan lafaa qofa irratti haa xiyyeeffadhu maaliif qabsoo Oromootiin waan wal qabatuuf. Wanni lafarratti godhan waan hedduu nama gaddisiisuu fi waan hedduu miidhaa gara sadiin keessattuu uummata Oromoo irratti miidhaa guddaa godhe. Keessattuu qabsoon kuni gaafii lafaatiin wal qabateeti kan ka'e bara 1960moota keessa 70moota keessa gara dhumaattis kan dhufe 2018 maaster pilaanii wal qabatee lafaan wal qabateeti. Gareen maafiyaa kun garuu waan wayyaaneen goote dachaa godhe jechuudha. Tokkoffaa qonnaan bulaa kan wayyaanee waggaa 27tti buqqaafte dachaa buqqaase. Qonnaan bulaan buqqaasu lafa isaa irratti gurmaa'atii hin fudhattan jedhanii namni Amboo, namni Adaamaa, namni Bishooftuu, namni godinoota waa xiqqoo qabu hojjetaan mootummaa daldalaan xixiqqaan maallaqa inni qabu irraa fuudhanii hoongeessanii jechuudha. Sadaffaa lafa qonnaan bulaa Oromoo irraa buqqaasan. Lafa maallaqa hojjetaaf daldalaa Oromoo xixiqqaa mana jireenyaa ijaarrachuuf abdate daa'ima isaa harkaaf maallaqa san fudhatanii lafa san dabarsanii ormaaf gurguranii jechuudha. Wanni hedduu osoo hatanillee beekta. Osoo hatanillee of ijaaranii waan tokko. Amma Keeniyaa keessatti korrapshinii guddaa jira. Wanni Keeniyaa xiqqooyyaa godhu warri hate san biyyuma san irratti investii godha. Achumatti faabrikaa ijaarratan achumatti waan ijaarrata. Jarri kun garuu keessattuu warri gurguddaan sadarkaa hooggansa siyaasaati irra jiru, sadarkaa hooggansa loojistikiitii irra jiru, hooggansa opereeshiniitii irra jiru maallaqa akka jiruun Dubaayii baasanii cinaan Ameerikaa baasan. Lafa san immoo at least ilmaan isaanii Oromoodha. Ilmaan isaanii waan irraa argatu dhaalchisuu danda'anii jechuudha. Sanumallee hin godhanne jechuudha. Inni waan ijoollee xixiqqoo amma jala deddeemtu kana wayya. Warri kun akkuma jiruun maaliif borutti gaafatamnaa boru nu deebisanii jedhee waan sodaataniif baay'ee alatti baasan jechuudha. Miidhaa waliigalaa gareen kun fide keerfulii ilaaluun barbaachisaadha. Miidhaa waliigalaa gareen kun fide hoggalaallee miidhaa laafaa miti. Tokko qoqqoodama godaannisa hamaa fide. Oromoo keessatti baay'izawwee Burraayyuu irratti fi Shawaa irratti Finfinnee irratti Wallaggaa fi Shawaa jedhanii haa eegalan malee haga gadiitti bu'anii Shaashamannee irratti kan ishee fi baddaa inni dhadoon gosa biraatti irraa fakkaate. Gujii irratti Boorana irratti sadarkaa gandatti osoo hin ta'in sadarkaa balbalaaf ibiddatti nama keenya qoodan jechuudha. Nama tokko aangoo irra hoggaa fidan gosa isaatii fi namoota isaa akka inni fidu inkareej gochuudhaan warri biraa akka moggeeffamu walirratti olola akka godhan gochuudhaan qoqqoodama Harargee irratti alaa fi maali akka dur afran qalloo fi osoo hin ta'in gadi bu'anii noolee fi maali dirree dhawaaratti fakkeenyaa fi waan noolee fi gurguraa faajanii bifa kanaan uummata keenya walirra ijaaran jechuudha. Hojii kana adda durummaan kan hojjetu maafiyaa kana beekaa. Akka mootummaatti qaama mootummaa waliigalaatii miti. Mootummaa waliigalaatii miti. Maafiyaan kun adda durummaan yoo maafiyaan kun konferensii adda addaa qopheessa. Yoo laaltan hoogganoonni fi qindeessitoonni daldaltoonni maafiyaa kun Oromiyaa guutuurra socho'u. Bakka hundatti summii kana facaasaa deeman jechuudha. Amma Shawaaf Wallagga qofa achitti hin eegalle achirraa eegalan malee achitti hin dhaabne. Amboo bu'anii Waddeessaa fi Nyamaritti nama qoodan. Jalduu fi Gindabaritti qoodan. Bifa kanaan wanni guddaan summiin wanni kun fidee deeme guddaan isaa qoqqoodama hamaa godaannisa qoqqoodamaa hamaa uummata keenya irratti fide. Sabuma kanatu dhugaa qaba. Dhiiguma boota keenyaa
tokkummaadhaaf shinnigarratti wareegame saniititu dhiiga santu ummata kana walitti qabee fide malee akka maafiyaan tun hojjetteen the Oromo nation would have been done. Fracture Somaaliyaa caalaa addaan diigamna turre jechuudha. Bifa baay'ee nama gaddisiisuun godhan. Kabiraa saboota biraa irratti saboota biraa wajjin jibbi Oromoo saboota biraa jidduu jiru akka hammaatu godhan. Akkamiin dala biratti godhan baay'ee zawwee. Ijoollee xixiqqoo bilchina hin qabne kana maallaqa isaan arganiin beeyne wayyaalummaarraa kuntaala jooniyyaa mannaharatti baadhachuurraa overnight millionaire billionaire godhanii ijoolleen tun VAT riivoo bitatte finfinnee qubata kan dhaabde jechuudha. Mana farsoo keessatti mana barcaa keessatti show off gochuudhaan maallaqa facaasuudhaan sabni biraa yoo laalu ijoolleen tun afaan Oromoo dubbatti. Oromoon angoo qabatee biyya saamaa jira nuti rakkataa jira ka jedhu ilaalchi farra Oromoo finfinnee keessatti Oromofoobiyaan samii akka tuqu godhan jechuudha. Durarraa eegalaniiti yoo yaadattan akkuma jijjiiram dhufeen osoo nuti hin dammaqin yeroo nuti waa'ee tokkummaa irratti waa'ee biraa irratti hojjetaa turre burraayyuu irratti nama fixuudhaan bakkoota adda addaa jeequmsa fixuudhaan saboonni biraa keessattuu Amaara of bira hawaasa Amaaraa of bira hiriirsuudhaaf Oromiyaa keessatti hawaasa Amaaraa fixu irratti adda durummaan jira kana hojjetee jechuudha. Yoo yaadattan hoggalolee wayyaanee wajjin godhamu eegaluu ka'u wallaggan namni dhume jedhanii duulli godhamaa ture sun Oromoof Amaaraa garaagarummaa dura jirtu irratti ka sooqidda firfirsee ture jechuudha. Finfinnee keessatti immoo by the way sirboota sponsor gochuudhaan sirboota waan Oromoof faarsan fakkeessanii saboota biraa xiqqeessan saboota biraa arrabsan saboota biraa xiiqii keessa galchan sponsor gochuudhaan daandii Finfinnee irratti akka waan dachii samiin kanama sanii ta'e daandii guddaa boolee kana cufuudhaan sargii qopheessuudhaan ummanni biraa abbummaan akka itti dhayamne ummata biraa dhiibamuun miirri dhiibamuu akka itti dhagamu gochuudhaan akka dhiibamu gochuudhaan ilaalchi farra Oromoo warra siyaasan wal dura dhaabbannu warra akka Amaaraaf Tigree qofa osoo hin ta'in kibba keessatti illee ilaalchi farra Oromoo akka babal'atuuf adda durummaan garee kanatu hojjete jechuudha. Akka biyyaatti rakkoon gareen kun uume maafiyaan kun uumamuun jechuudha. Maafiyaan kun uumamuun rakkoon inni uume aadaan state capture jechuun eliitiin biyya tokko aangootti ka dhufu imaammata fi tarsiimoo baase hawaasa tajaajiluudhaaf biyya guddisuu osoo hin taane ifiif duroomuudhaaf commercialization of politics fide jechuudha. Gareen kun mootummaa keessatti of jaaruudhaan caasaaf hoggansa mootummaa caasaa bulchiinsa risoorsii mootummaa itti fayyadamuudhaan of duroomsuudhaaf tarkaanfiin inni fudhataa deeme state capture Itoophiyaa keessatti bara wayyaanee eegalee baay'ee state capture'ini garuu bara kanatti hedduu akka hammaatu godhe sirnaa fi caasaa mootummaa hawaasa ija hawaasaa keessa biratti amantaa akka dhabu delegitimization of the state har'a dur namni dukkana yoo deemu shiftaa sodaata har'a namni dukkana hoggaa deemu milishaa sodaata guyyaa yoo deemu poolisii sodaata maaliifi mucaa diinaa ol jedhamu ka amboo tokko yoo agartan huccuu poolisii Oromiyaa uffatee jira. Ijoolleen guyyaa dallaala fakkaattu ijoolleen guyyaa jara kana wajjin faarsee bulaa fakkaatee deemtuun halkan huccuu poolisii Oromiyaa huccuu Riippablikaan gaardii uffattee nama saamti nama ukkaamsiti nama tumti dubartii reebdi. Kun maal godhee namni qaamni nageenyaa mootummaa kan nageenya uummataa tiksu osoo hin ta'in kan nama saamu kan nama reebu kan dubartii gudeedu kan dhiira gudeedu ka ukkaamsee maallaqa namarraa fudhatu akka ta'etti akka ilaalan har'a yoon dogoggora dhiifama naa godhaan sana sirreessa har'a qaamni hawaasni Itoophiyaa keessa qaama nageenyaa mootummaa akka waardiyyaa isaatti osoo hin ta'in akka diina isaatitti as a victimizer not as a protector as a victimizer akka ilaalu godhan jechuudha. Kuni balaa humni kun fide tokko jechuudha. Kabiraa
namoonni lammiileen hojjetanii kalaqanii carraaqanii nagadanii osoo hin taane saamanii aqwaaraaciidhaan karaa qaxxaamuraatiin duroomuun aadaa akka ta'u godhe jechuudha. Shortcut. Kuni I call it Nigerization of Ethiopian politics. Kana adda durummaan ka hojjete garee kana. Maaliif gareen kun Oromiyaa keessattuu ijaare dura maqaa Oromoo humneessuu maal jedhuun deemanii gareen suni warri Finfinnee jirtan beeytanii warri Adaamaa Bishooftuu jirtan beeytan. Ijoollee meeqatu ijoolleen jajjabduun barnoota dhiisee maaliif barnoota baradhaa? Dhaqeen dallaaqadhaa jedhan. Reefuu kaan boo dhufe tokko ergaan boo dhufe tokko agarsiisan ture. Namni digirii qabatee maastarsii qabatee PhD qabatee kiraa manaa kafaluudhaaf rakkata. Namni kaleessa manna haaraadha kiisa namaa seenaa ture tokko Finfinnee dhaqee waggaa 2 keessatti VAT bitatee Amboo irratti fooqii ijaarrate. Wuskii bitatee inni dhuguu lafatti gad naqaa jechuudha. Wanni Bishooftuu keessatti ta'aa jiru, wanni Finfinnee keessatti ta'aa jiru, dhaloonni lafaa dhufaa jiru, hojjetee baratee guddachuu osoo hin taane saamee ajjeesee guddachuu hawwisaa akka ta'u. Rool moodeliin dur gaafa nu guddannu rool moodeliin eenyu? Doktora. Rool moodeliin Profeesara. Rool moodeliin Injiinara. Rool moodeliin Paayilatiidha dur. You strive to be a pilot. You strive to be a doctor. Har'a namni doktara ta'uudhaaf osoo hin ta'in gurbaa Kaasahuun jedhu san ta'uu barbaada. Maaliifi Kaasahuun kutaa 7 kutaa 6 gadhiisee bahe kan yakka gudeettiitiin hidhaa keessa turee achii bahe har'a lafa saamee mootummaa wajjin warra mootummaa wajjin wal ta'ee lafa saamee dureessa waan ta'eef Dr. Naa'ol immoo ka waggaa meeqa top studentii ture. Waggaa 20 hojii keessa ture. Kiraa manaan danda'u, ijoollee isaatu dibamsiifachuu huccuutti bituu hin danda'u. Duriyyeen kaleessa kararraa dubartiif nama rakkisaa ture immoo deemee jechuudha. Kun rakkoo guddaa uumame keessa. Organized crime hidda akka godhatu. Itoophiyaa keessa musliimaan tureera dur, saamichi tureera gaafiin qabu. Tureera. Garuu bifa gurmaa'een keessattuu caasaa mootummaatiin wal ta'anii nama ukkaamsuu, nama saamuu, nama sobuu irratti organized crime maafiyaa Itoophiyaa keessa hin turre jechuudha. Amma kun akka Kolombiyaatitti, akka Naayijeeriyaatitti biyya keenya keessa akka lafa qabatu hidda qabate jedheen sodaadha wanni kun. Maaliif ima mootummaa itti aanu keessatti illee mootummaan biraa kan jiraatu taate rakkoo uumuu danda'a. Kan biraa gara hammeenyummaa waan eebbisaa galaayee fi gurbaan baay'isaa jedhan burraayuu irratti godhu. Waan Amboo irratti ijoolleen yaalayyaa achi godhan. Waan Amboo Juulaafaan ijoolleen gujiirra jiran kun akkaataan isaan namatti tuman, akkaataan isaan namatti salphisan kan dhiiraaf dubartii gudeersisaa viidiyoo waraabanii gudeedamuun isaanii yakki fokkisaan sun irratti hojjetamuun hafee viidiyoo san gadi baasanii gal lakkifnamoo fooqii kee nuuf farramta jedhanii deeman kuni kiruulitiin insensitivitiin aadaa nama keenya keessa saayikoolojii namaa keessa akka seenu ijoolleen amma agartaniitu viidiyoo Amboosan waggaa gurbaan sun nama tumu ijoollee xiqqoo dhaabatee ilaala. Kun maal fidaa ijoollee san keessatti nama tumuun akka sirriitti akka fudhatamu godhaa jechuudha. Gareen kun maafiyaa moo miti ka jedhu hiikaa garee maafiyaa reefu sin himeera. Gareen maafiyaa maali? Reefu kaafneerra. Gareen maafiyaa kan caasaa qabu, kan jaarame gubbaan magadiitti liidarshippii kan qabu, kan caasaa qabu. Humna fayyadamee namoota doorsisuuf saamuudhaaf humna kan qabu. Maafiyaa garee 20 kana maafiyaa biraatirraa adda kan godhu jira jechuudha. Kuni gareen kun maafiyaa ta'uun gaafiin qabu. Maaliif kiraayiteriyaa isaan guuta? Ijaaramaadha. Hin saama, humna ittiin saamuu qaba. Maafiyaa bira immoo dabra gareen kun. Maafiyaan Xaaliyaanis haa taatu maafiyaan biyya fakkeenyaaf Kolombiyaa mootummaadhaan diina.
dantaa isii mootummaa keessan tarkaanfachiisuu kan dandeessu qondaalota mootummaa gubboodhaan qabachuudhaan yookiin immoo sodaachisuudhaan doorsisuudhaan hojjetti. Maafiyaan tun immoo maafiyaan dhibbaa diidamaa sanii oli ifiifuu mootummaadha jechuudha. Bu'uureessitootaa fi keessattuu bu'uureessitoonnii fi warri ajajoonni opereeshinii qondaalota mootummaati. Araarsaan Haayiluu Gonfaa awwaluun opereeshinii tokko baate warri akka Haayiluu warri kuni qondaalota mootummaati. They are part of the government. The mafia and the state have merged jechuudha. So reefu kanaan rotaalee jira. Hariiroo maafiyaa fi mootummaa sadarkaa afur qabaachuu danda'a. State capture kan jennuun kan maafiyaan mootummatti bifa adda addaatiin gubboodhaan maaliin qabattee imaammata mootummaa influensii ittiin gootu. Criminalized state qaama steetii keessa damee waraana isaa taatu, damee tikaa isaa taatu, damee dinagdee taatu yakka irratti kan hirmaatu yookiin immoo maafiyaa wajjin kan wal ta'ee hojjetu kan taatu taate. Kleptokrasii warrummaan steetii irra jiru sun amala maafiyaa kan qabaatan taate. Afraffaan maafiyaa steet maafiyaan guutumatti mootummaa yoo kan ta'u taate yoo mootummaan guutuutti maafiyaa kan ta'u taate maafiyaa steet jennaan jechuudha. Oromiyaa keessatti garamitti jirra kan jedhu guutuutti maafiyaa steet hin taane garasitti deemaa jirra. Kleptokrasii bira garuu dabarree jirra. We are somewhere between kleptocracy and mafia state. Kleptokrasiin maali ka haga tokko imaammanni fi riisoorsiin mootummaa gara tokkotti goruudha. Amma garuu Oromiyaa keessatti faa kan deemu sadarkaa olaanaa hooggansarraa kaasee hamma gadiitti maafiyaa kana wajjin harkaaf gwaantii ta'anii hojjechaa waan jiraniif almost mafia state. Afaantu nadida mafia state taate jechuudhaaf afaantu nadida malee almost mafia state taatee jirti jechuudha. So qorannoon arraafisanii dhiyeessu kana maali maddeen maarratu hundoofneti. Akkuma isin jee arra teoreetikaalii qofa waan hangammaa agarreerraa wanti kun maafiyaa moo maafiyaa miti. Maafiyaa ta'uusaa kan agarsiisu hooggansa qabaachuusaa hooggansa maqaadhaan dha'uu dandeenya jirra. Opereeshinii isaa maqaadhaan dha'uu dandeenya jirra. Akkaataa inni itti hojjetu maap godhuu dandeenya jirra. Amma tokko yakka isaanii immoo gara fuulduraa kan baafnu ta'ee osoo jiru waan amma irra geenye kan waan arra isinii dhiyeessine kana maal irratti hundoofneti. Maddi odeeffannoo keenya maddi riisarchii kana maali yoggaa jenne tokko eeruu fi komii uummataati. Guyyatti on average meeseejii 20,000 argachaa jira. On average meeseejii 20,000 odeeffannoo wajjin eenyu eessatti yoom saame kan jedhu documented kan ta'e audio video documentation uummata keessa eeruu fi komii dhufaa jira. Kan irratti hundaa'eetiin kan qopheesse. Lammaffaa wal saaxiluu miseensota maafiyaati. Miseensonni maafiyaa kun waan saaman irratti wal loluu waan eegalaniif wal saaxiluu eegalaniiru. Istoorii fanii tokko isin hima. Tokkotu naa bilbila. Nama wayii kan ajjeesanii maallaqa irraa fudhatantu jira. Kanani odeeffannoon qabaa jee naa barreessa. Wanni inni barreesse garuu qubeensaa sirrii waan hin turreef naan galle. Kanaafuu WhatsApp ergeefitiin naa bilbilii. Mee naa bilbilii wanni ati barreesse naan galle naa bilbilii jedhan. Namni kun maal jaa? Gaafa san nama kana akkanatti ajjeesanii akkasitti ajjeesanii akkanatti du'ee naan jaa. Akka itti himu nama gurraan dhageessu ta'e nama ijaan arge ta'uu isaa agarsiisa jechuudha. Kanaafin mee dhiifama naa godhiiti hoggaa akkasuma hojjetamu ati maal hojjechaa turte? Ees maal jennaan achiin turee naan jedhe. Maal achii goota jennaan dhaggeeffadha. Hojiifin achi turee jedhe. Hojii maalii jechuun jennaan tarkaanfii fudhachuudhaaf naan jedhe. Amma yeroo kana of qabee rifatee lakki ani garuu ajjeefne qabeen ajjabeetiin dhaqee kan ajjeese abalu. Imagine ilma Oromoo tokko ajjeesuun hojiitti hojiifan dhaqe. Kana bifa kanaan kan deemaa wal saaxila bifa kanaan miseensi maafiyaa kanaa hedduu wal saaxiluun informationa sensitive ta'an informationa warri hirmaate qofa beekuu danda'an argannee jirra jechuudha. Waraabbiidhaan sagaleedhaan argachuu dandeenya. Kan namoonni achi turan qofa arguu danda'an bifa adda addaatiin argachuu dandeenya jirra. Kabira ragaalee baankii fi mana galmee keessattuu galmee lafaa keessaa bakka adda addaati. Eeruu uummata irraa dhufu waggaa argannu eeruu uummataa san dokumenteedhaan wal bira qabnee waan laalluuf
keessattuu warri baankii keessaa nu tumsaa jirtan hedduu galatoomaa hojii ajaa'ibaati kan hojjechaa jirtan jechuudha. Warri mana galmee keessa vital documentation vital records keessa jirtan warri wilinaa masrajaa keessa jirtan hojiin isin godhaa jirtan waan hedduu barbaachisaadha jechuudha. Kabiraa qorannoo dameen tikaa mootummaa keessattuu kan siviilii ብሔራዊ መረጃና ደህንነት kan jedhamu akkasumas gareen raayyaa ittisa biyyaa jechuun ka makalaakaa marrajaa jedhamu qorannoo bal'aadha godhan waan tokkoon isinii hima asirratti. Wanni kun waan dheengadda ambootti waan dhoo'eef uummanni arge malee warri mootummaa keessa jiru maafiyaan kun mootummaa laaffisaa akka jiru olaantummaa seeraa cabsaa akka jiru hojii qaama nageenyaaf tika mootummaa balleessaa akka jiru ummata biratti mootummaan fi keessattuu dameen tikaaf dameen waraanaasaa fudhatama akka arganne godhaa akka jiru irra gahanii gareen tokko dhaabbatee qorannaa godhan jechuudha. Har'a miti beeke waggaa 3 dura qorannaa godhanii adda addaan godhan lachuu warri niisillee kophaa dalaganii warri makalaakaa marrajaallee kophaa dalagan kan makalaakaa marrajaan arganne kaan arganne jirra. Qorannoon godhan sun caasaan maafiyaa kun akkamitti akka dhaabate eenyufaa akka keessa jiran yakki isaan dalagan guututti gabaasaan qophaa'ee muummee ministeeraaf dhiyaate. Caasaa kana yoo kan tuynu taate mootummaan jiguu danda'a. Balaa biyyarra gahuu danda'a jedhamee dhiifame jechuudha. Yoo yaadattaaf duuba deebi'aati waggaa lamaan irraa ijoolleen maafiyaa taate tun yeroo tokkotti hidhamanii turan. Rifachiisuudhaaf hidhanii gallakkisanii jechuudha. Garuu namoonni waan kana qorataa turan hedduun isaanii tokko warri as keessa jirtan beekuu dandeessa warri tajaajila odeeffannoo keessa jirtan jijjigarraa waggaa deebi'u konkolaataa deemu konkolaataa keessa dhayanii ajjeesanii hedduu isaanii Oromiyaa keessatti erganii shaneetu ajjeesan jedhanii Amaara keessatti erganii ajjeesan namoota baay'ee kan dhume jechuudha. Garii himata sobaa itti godhanii hidhaatti buusan gariin biyyoota alaa keessa jiranii warri lubbuun hafe odeeffannoo gaarii nuu kennaa jira jechuudha. Gabaasni kun hanqina mataa isaa qaba. Hangammattuu hin dhiyeesse kun hanqina mataa isaa qaba. Tokkoffaa qorannoo sadarkaa jalqabaati preliminary investigation namoota maafiyaan tun ajjeefte dhabamsiifte qaama hir'ifte saamte odeeffannoo guutuun qabnu. Hanga ammaa wanni isinii dhiyeessine namoota ajjeefaman qaama hir'ifaman dhabamsiisan keessaa parsantii 5 hin gahu. Namoota kan lolarra dhume kan haramit kan jechaa jiru ka gareen kun ka poolisiin Oromiyaa ajjeesee miti kan jechaa jiru ka makkalaakayaan ajjeesee miti kan jechaa jiru ka gareen maafiyaa kun paralaalii isteetii keessa ijaaramee paralaalii deemee namoota maallaqa irraa saamuudhaaf yookiin immoo hawaasa walitti buusuudhaaf ajjeese 1,000 lakkaa'amana fakkaata akka nama argutti namoota xiqqaa miti jechuudha. Isinitti meera Inspektor baay'isaa qofti nama 57 ajjeesuu isaa mirkaneessuu dandeenye jirra. Nama tokko kun kana godhe. Kaaseen haga ajjeese. Amboo Juulaa Shaashamanneetti ka ajjeese. Gujiitti ka ajjeefame. Booraatti ka ajjeefame. Harargee ka ajjeefame. Kan Wallaggatti ajjeefame xiqqaa miti jechuudha. I am talking about assassination. Murder for hire and assassination. Kan hin jechaa jiru jechuudha. Hanqinni biraa miseensota garee kanaa keessa warra ijoo warri fuulduratti mul'atan beekamanis irra jirees keessattuu godinoota bal'oo irratti bal'isaa waan jirruuf godinoota biraa keessa warra jiran gurraa qabna ragaa gahaadhaan mirkaneessuudhaaf irratti hojjetaa jirra gara fuulduraa kan baafnu ta'a. Qabeenya miseensonni kun kuufatan odeeffannoo sassaabaa jirra. Gahaa miti hamma tokko warra ijoo irratti argannee jirra. Warri fireshii taate warri amma eegaltu baankitti fayyadamaa turaniif laafatti argachaa jirra. Warri buuleeyyii keessattuu opiidiyoon duraanii keessa warra turan muuxannoo waa dhoofachuu waan qabaniif isaan bifa firaatiin bifa adda addaatiin dhodhoisaa jiru. Garuu Dubaayitti haa godhanii caraqaa yookiin immoo addeessatti illee yoo kan mana bitatan taate I think irra ga'uun hin danda'ama. Ammaaf san isinii dhiyeessuu hin dandeenye garuu gara fuulduraa isinii dhiyeessina. Kan biraa caasaan maafiyaa 120 kun dhaabbilee federaalaa raayyaa ittisa biyyaa dhaabbilee faayinaansii federaalaa keessatti kan qaban tuqaan jiru yeroodhaaf sababa qabna. Dhaabbilee federaalaa keessa kan jiran kan beeynu jira, kan shakkinu jira, kan ragaa irratti qabnu jira. Konkulusiif ta'uudhaaf garuu dhaabbilee federaalaa ammatti bira hin geenye. Sanis bira geenya hin saaxilla. Ammatti garuu
dhaabbilee federaalaa tuqaa hin jirru bira hin geenye jechuudha. Warra Finfinnees kanuma caasaa xiqqoo shaggariin wal qaqqabatu tuqaa jirra malee Finfinnees Dirree Dhawaas Harariis tuqaan jirru hagammatti itti dhayina. Hagammatti bulchiinsa federaalaa jaroorra jiran mootummaa federaalaa waliigala bulchiinsa Finfinnee bulchiinsa Harariitii fi bulchiinsa Dirree Dhawaa ka maafiyaan kun keessatti opereet godhu hin tuyne jechuudha. Kabiraa caasaa maafiyaan kun kan magaalota muraasa argaa jirra. Kan Amboo almost complete picture qabna amma kan Amboo. Ka Shaggar I think percentii 60-70 picture gaarii qabna. Kan Adaamaa almost full qabna. Boruuftaan dhiyeessine kan Adaamaa full qabna jechuu hin dandeenya. Kan Shaashamannee full qabna. Gujii irratti godina tokko irratti hin qabna. Harargee Arsii Bahaa kaan irratti itti deemaa jirra. Gahaa miti jechuudha gara fuulduraatti deemna. Kabiraa hidhata daasporaa wajjin qaban. Daasporaa wajjin hojii siyaasaa keessatti hojii maallaqa daddabarsuu irratti hojii isaan daasporaa wajjin qaban akkasumas hojii isaan lammiilee alaa wajjin qaban. Dubaayitti haa taatu, Chaayinaatti haa taatu, Yurooppaa, Ameerikaa keessatti kan isaan qaban hin tuttu'ine ganaa tuquudhaaf itti deemaa jirra jechuudha. Dhumarratti disclaimer namoota garee kana keessatti shoora qaban kan irra geenye kan immoo maqaa isaanii hin tuqin qabna. Xinaan isaanii they are cooperating odeeffannoo kennaa waan adda addaatiin waan jiraniif yeroo ofirra dabruu murteessinee jirra. Gariin immoo yoo maqaa akka tuqnu taate ragaa balleessu jennee waan shakkinuuf irra utaalaa jirra jechuudha. Irra utaalaa jirra. Kana bifa kanaan kan deemaa jirru jechuudha. Kanaaf gara fuulduraa hojiin hojjennu keessaa tokko godinoota hafan hunda keessa deemna. Lammaffaa gara dhumaarratti gara sirna federaalaa keessatti illee warra jiran laaluu eegalla. Hojii daasporaa, hariiroo daasporaa fi biyyoota alaa wajjin qaban kan laallu taanaa jechuudha. Dhaamsi an nama keenyaaf qabu kuni waa'ee musinnaa takkaahuu korrapshinii qofa miti. Waa'ee hannaa qofa miti kun. Kuni hawaasummaa tokkummaa Oromummaa keenya kan diigudha. Hariiroo Oromoo jidduu jiru kan balaa guddaadhaaf saaxiludha. Hariiroo sablammoota jidduu jiru kan balaa guddaadhaaf saaxiludha. Lammaffaa mootummaa fi caasaa mootummaa kan federaalaa fi kan naannoo akka hojjenne kan laamshessu dantaa ummataatiif dantaa mootummaa osoo hin taane dantaa murna gabaabaa qofa akka tarkaanfachiisan kan godhu ummata biratti immoo fudhatama kan dhabsiisu waan ta'eef lammiileen biyya sanii kan bitaan mirgaan jiran mootummaa keessa jiraatanii paartii fedhe keessa jiraatanii waan kana dhaabsisuu irratti gareen kun kaansariin kun sirna mootummaa keessa muramee akka ba'u irratti hojjetu irratti odeeffannoo nuu kennaan wajjin deema. Kun kutaa tokkoffaati. Guyyaa isin filattan harree roobiidhaa jimaata sanbata guddaa sanbata xiqqaa haga guyyoota itti aanatti gaafa isin filattanitti itti aansee burraayyuutu maaltu raawwatame? Ambootti maaltu raawwatame? Adaamatti maaltu raawwatame? Eenyutu ajjeefame? Eenyutu saamame? Eenyutu ajjeese? Eenyu saamsise? Takka takkaan. This is a determination jechuudha. Takka takka ragaa wajjin. Har'a skeleton qofan isin agarsiise. Caasaa isaa qofan isin agarsiise jechuudha. Caasaa amma fakkeenyaa fi damee siyaasaa qaba. Damee enforcementii takkaahuu damee humnaa qaba. Damee daldaltootaa fi daldaltootaa qaba. Kan Amboo fakkeenyaaf damee siyaasaa kan hojjetaa turan kantiibichaa fi itti gaafatamaa nageenyaatti kan uwwisa kennaafii turan. Loojistikii poolisiitti kan godhaafii ture. Enforcementii diinaa olii fi gurbaa kaaseetu godhaa ture. Magaalota hundatti caasaa kana jira jechuudha. Magaalota hundatti mootummaa keessa kan ijaarame kanaan deemaa jiru jira jechuudha. By the way, the victims of this group hawaasa qofa osoo hin ta'in jarri kun jeneraalota reebuu, poolisoota reebuu, hin saamuu, qondaalota ministeera tumuu. Kanaaf guyyoota itti aanan keessatti akkuma amma magaalota keessa deemaa jirru magaalaa hunda keessatti caasaa jiru kana tokko tokkoon saaxilaa kan deemtu isin ergaa itti dhiyeessuu itti fufa. Gara jalqabaa irratti rakkoo teekinooloojii takka rakkoo teeknikaa nu mudateef dhiifaman jira. Pirezenteeshinii kana yookiin akka jirutti yookiin bifa barreeffamaatiin qindeessee isiniif dhiyeessa. Kanumaan har'aaf kanumaaniin
xumuraa jabaadha. Haqi saba keenya wanni uummanni keenya bara meeqa itti qabsaa'e dhugaan uummata keenyaa fi uummata waliin jirru uummata sabaaf sablammoota waliin jirru garee maafiyaa xiqqoo fageessitee yaaduu hin dandeenye ka miidhaa guddaa biyyaa fi sabarraan geessaa jirtu kanaan dhugaan uummata keenya dhugaan abboota keenya dhugaan wareegamtoota keenya kanaan hin badu. Gaafilee qabdan namoota keenya gurguddaa ajjeefame akkamitti ajjeefame kajoo gaafii akka qabdan ni beekna. Xiqqoo nu obsa maaliifi waan amma irra geenye kana yoo isin dhiyeessine ragaa balleessu ni ajjeesu wal ajjeesu guddaan xiqqaa nyaatet dhugaan akka hin baane ragaa balleessuu irratti waan fuulleeffataniif we have idea waan ta'ee fi waan waggoota 8 dabree Oromiyaa keessatti ta'e haga tokko jeneraal idea qabna jechuudha. Diiteelitti deemaa jirra sanillee nu obsa rabbiin dhugaa haa baasu nagaan naa bulaa sinin jaaladha.